50,000 qabaate booda loltuu ummata Oromoo ta'arsii caccabsee achi booda karaa Harargee dhufu deeme jechuu. Odoon Arsii mooheen fixin duratti 1883tti lola nama Dajjaazmaach Walda Gabreel Abbaa Seexaan jedhaniin, maqaa isaaniiti kana nan kenneefiiti miti, karaa Carcar kana erge. Ummanni keenya ka Carcar jiru Walda Gabreel tara lama moohan: lola Matahara irratti 1883, lola Bordoddetti 1884 moohanii turan. Ammoo Abbaa Seexaan qawwee hedduu waan qabu jecha 1885tti cabsee ummata keenya ka Ituu, lola Ituu keessa godhame, Carcaree godhametti cabsee, Galamsoo irratti ta duraatii biyya Oromoo keessatti hidda dhaabe, Galamsoo irratti hidda dhaabe. Inninis yoo danda'e dafee karaa Harargee deemee magaalaa san qabatee Minilikiif wanta godhuu barbaadeeti. Eega lolli Arsii keessa deemuu ture sun dhume, Minilik loltuu 25,000 fi hanqa 30,000 taatu fudhateeti karaa Harar dhufee dirree Calanqoo irratti loltuun ummata Oromoo ta Sumaalee, ta Adar'ee bakka takkatti, ta Amiir Abdullaahii nama jedhaniin jalatti deemtu bakka takkatti wal gaha. Loltuun Amiir Abdullaahii fide ittiin qophooyin akka gaariitti. Laal, yoo inni isinitti hime, Amiir Abdullaahii loltuun isaa qawwee dhugatti waa dalaydu, ta dalagarra ooluu qabdu, 1000 qofa qabaachuu ture. Minilik xiqqaatu qawwee 25,000 qabaachuu ture. Yooma qawwee kana wal maddii qabdanii ilaaltan, lolli sun akkamitti dhumee beekuu danda'aman jechuudha. Lolli Calanqoo cinaa guyyaati, cinaa guyyatti dhumee, akka Gabrasillaaseen ka chronicle Minilik ture jirutti, hanqa dhumatti halolee achirratti du'e ummata Oromooti jedha. Waan hin ji'u miti, beekta. Jarri kun luyna Oromoo jayna jechuu kiyyaa miti, akkasitti narraan fudhatina. Irra guddaan namni keenya kan hin olla jedhee dhufe nam 24,000 planni silaa kan mobilize godhuu qabu. Ammoo Amiir Abdullaahiin akka gaariitti waan organized hin tahiniif, beektu, lola akkuma waan biraati, yoo organized ta'uu baate moohuu hin danda'an. Militaryn isaa waan organized hin tahin, irra guddaan namni lolaa dhufu eega lolli dhume boodaa dhufan gartee. Jaanuwaarii 1887, guyyaa Jaanuwaarii 7 irratti lolli tahee eega mo'ame booda, Jaanuwaarii 8, Jaanuwaarii 9ttis ummanni keenya ka dhufee loluu dhufu lolanii turanii. Gabaabdutti gaa Minilikiitu moohe jechuudha. Moohuu fi moohamuun aadaa ilma namaatitu waan dirree jiraate. Minilik yogguu Calanqotti moohee magaalaa Adiree galu, jaartii isaatiif xalayaa katabe, Xaayituu tan jedhaniif takka. Akkanatti gammadee, gammadii jedhee xalayaa katabee. Gisee sangaa Hararirraa hanqaa Finfinnee dhufuun torbaan 3 fixxi. Xalaayaan yogguu isii bira geessu gammaddeeti mandara Oromoo kan maqaan dur Finfinnee jedhamu Addis Ababa jettee maqaa baafte. Maqaan Finfinnee Addis Ababatti jijjiiramuunu lola Calanqootii wajji walitti hidhaa jechuu isin garsiisuuf. Minilikiif Calanqootti moohuun victory guddaa waan wasana hin qabne. Guyyaa tokkotti province cufarraahuu bal'aa, cufarraahuu rich, dhugatti resource ka qabu qabatee, achirraa qawween endlessly ka dhuma hin qabne akka seentuuf godhuu danda'e jechuu kiyya. Amma maali gaaga'amni lolli Calanqoo maal fide ta jettu takka takkaan dubbachuu barbaada. Ta duraati, ummanni keenya bilisummaa dhabe. Sovereignty kan afaan faranjitti jedhan. Ummanni tokko yogguu bilisummaa dhabe namummaa irraa baha. Namummaan isaanii xiqqaatti. Akka namattuun fudhatamu. Yoo bilisummaa qabaachuu baatte, ilmi namaa ati akka nama guututti isin laalan, isin kabajan, si tuffatan. Warra kalee si sodaatuutu har'aan tana si tuffata. Tanaa jecha takka yoo bilisummaa qabaachuu baatte, qabeenyi kee qabeenya simoo heetta. Economically exploited taata jechuudha. San bira dabree politically subjugated taateeti isaan jala bulti. Jalaa haaftee gubbatti yoo bilisummaa qabaachuu baatte, ifii if bulchuu hin dandeessu. Huree ta'e ifii murteeffachuu hin dandeessu. San bira dabree aadaan ta'e akka nama aadaa hin qabne, aadaan ta'e aadaa gadi gal'oo ta namaa gadi gartee akkas taati jechuudha. Bilisummaa dhabuu laaftuun seenaa jechumaaf hin fidu. Takka gaa bilisummaa dhabuu talamadaati. Wattaaddarri Minilik damoozan qaban. Inumaahu tun akka surprise isin gooti taate, hamma 1941tti mootummaan Habashaa militarii isaaniitii damoozan kafalan turan. Xaaliyaan booda kan damooza kafaluun eegalamte. San dura hay wattaaddarri yoo damooza kafaluuf baatan akkamitti jiraatti yoo jettan, damooza wanni kafalanii dachii fi nama nyaadhaa jedhaniititti kennan. Afaan Amaaratti biluu jedhaniititti kennanii bar. Hanqana fudhadhaa nyaadhaa jedhaniititti kennan. Ummata keenya kakalee bilisummaa qabaachuu ture, kakalee abbaa lafaa tureetu dachii dhabee, amma isaan tajaajilee, isaanii qotee, isaanii oomishee, qoraan cabsee fi citaa gaangee fi harree isaaniitiif fi farda isaaniitiif, ibilloon isaaniitiif haamee, bishaan waraabee, ummata keenyaatu ummata isa nyaachise jechuudha. Minilik yogguu magaalaa Harar dhiisee deemu wattaadara 25,000 Dajjaazmaach Mokonnon abbaa Haile Sillaasee jalatti dhiisee deeme. Isa jalatti immoo nama ofisaroota 10tu ture ka 10,000 10,000 qabu. Mee ilaala. 70,000 loltuun qoftiin 75,000tu area san jira jechuudha. Harka 100 ummata keenyaatu qotee oomishee, tumanii daakanii dhiheessanii jiraachisan ummata kana. San qofa kan hin tahin, amata 4 keessatti, waa'ee nan ji'u miti, waan katabamee lafa jiru, amata 4 keessatti Goondarirraa, Tigraayirraa, Shawarraa namni 300,000 Harargee dhufee qubate. 300,000 dhufee qubate chitti. Ummata kana eenyu ka nyaachisu, eenyu ka support godhu? Ummata keenya. Gabaabdutti gaa loltuunis warri settlers nafxanyaa jedhanii warri dhufee qubate kunis ummatuma keenya irra dhaabbate jechuu kiyya. Injiinartichi Xaaliyaan tokko ka 1887-88 magaalaa Adaree keessa ture maal jedha seetan? Amaaraa fi awwaannisni tokko jedha. Bas Amaaraan qabu rabbii jedha, akka gaarii qabadha. Ummata jibbuun gaarii miti, sisteema isaaniiti. Namni kan jibbu malee kan miidhe sisteema isaaniiti gartee. Jibbansi keenya ummata irratti kan hin tahin, sisteema irratti focus godhuu qaba. Amaaraa fi awwaannisni tokko jedha. Ammoo awwaannisni bineensa deemuu, Amaarri bineensa sossoone ka bakka takka taa'ee nama nyaatu. Kun waan hin jiru miti, waan Xaaliyaantichi jedhee. Wahuma dhugaa yogguu san jiru kan jechuuti. Waan nafxanyaatiin dubbadhaa, mata qabadhaa. Militariin Minilik Hararga dhiisee deeme ummata keenya totally disarm godhe. Waraana qabatanii deemuun, mancaa qabatanii deemuun, habalee qabatanii deemuun hin jirtu bara. Totally disarm. Yoo area takkatti xiqqishoo namni gibira gabaruu kafaluu dadhabee, isaan shaffatuuf deeman jedhanii dhaqanii area san waan jiraa cufaahuu balleessan. Yoo loon gaarii arkan, namtichi kun badi'iif deema jedhanii loon isaa zarafanii mana isaa guban jechuudha. Akka fedhan godhuu danda'an. Gabaabdutti, namni nama moohe, yogguu bilisummaa dhabdee namni si moohe, akka fedhanitti nama taphatan jechuudha. Har'aan tanaas akkasumaan uummanni keenya haalli keessa jiru. San bira dabraa, faranjichi tokko, namtichi Ingiliz tokko maal jedha seetan? Biyya Itoophiyaa tana dhaqeeti nama mentality Habashaa akka isatti galteef ni xiqqaata. Maal jedha seetan? The Abyssinians waan isaati, ummanni Habashaa ummata cabsanii qabatan tana takka waa takka waan barsiisan hin qaban. Dhugumaa bar, teeknoolojii nurra jiranii qawwee alaatiin nu cabsan malee teeknoolojii ni qabanii. Karaa qonnaan teeknoolojii sophisticated taate.